Halkanii guyyaa ibaaduma godha. Kana haati eega isii haadha biraa deeme ama sadiifaa taa'e. Barbaada isaa Rabbiin walitti fide. Yoggaa dhuftu guyyaa sadiitti dhufte, guyyaa sadeenuu isumaa salaata jirutti dhufte. Jureejoo oguu isiin jetteen inni qalbii keessatti akka jiru, sa yaa Rabbi, salaata kanaan bakkaan ge'adhamu aayyoo jalaa hin awwaadhaa jedha. Duuba salaata bakkaan ge'adhu tayyattuu irra jabaata, jalaa dideetuma salaata bakkaan ge'adha. Boru ogga dhuftee Jureejoo oguu jettu inni salaatuma jira. Yaa Rabbi, kamiin taha? Salaata kanaan guuttadhamu aayyoo jalaa hin awwaadhaa akkuma jedha. Duuba salaata guuttadhuu irra jabaata, salaatuma bakkaan ge'adha. Guyyaa sadaffaa oguu dhufte, yaa oguu dhuftu inni immaa irraa salaatuma jira. Yaa Jureejoo oguu isiin jette, yaa Rabbi, kamiin ta'a? Inni ogga jiru salaatuma irra jabaa tahaa fi salaatuma bakkaan ge'adha. Isiniif ga'a? Yoggaasi jette duuba guyyaa sadaffaa, yaa Rabbi, fuula naan millatuu didee kana nadhoo sharmuuxaa millachiisi. Fuula naan millatuu didee kana, yaa Rabbi, nadhoo sharmuuxaa millachiisi. Akkasitti duuba firraa deemte jibbarte. Maaltu hin jirre? Dhoggaanii fi jabo turanuu warri Banii Israa'el jedhaniin ummata Yahudaa Jureejii kanaa hinaafa. Akkasii intaloon takka kayyattee tokko takka badii balleessaa irraan ta'e yoo isa fattanuu feetan naa isa isinii fattanaa jettan, naatu isinii mokkora, naatu waan hin qabne irra haa jette. Ee, akka ee nuu ta'i jedhanii. Akkasitti deemtee bakka biraatii ilmoo fuutee, ilmoo sun hogguu dhalte eessaa fuute jennaan, huwa min Jureeji irraayii jette. Isiniif gala? Achii duuba dhufanii mana isaarra diiganii, mana isaarra diiganii, isa hamma dandeeyan tumanii, akkasitti duuba waggaa booda maaliin balleessee hoggoyu, isii tanarraa ilmoo dhaltee barjanii. Mee ilmoon sun eessuma jirti yaaboo? Kunoo ilmoon, haya ilmoo sun na fidaa haya. Akkasitti duuba gabricha Rabbiiti waan namni hin taatu jiru gabricha Rabbiiti ta'anii beeytaniini akkanuma qubarra kaaye. Man abuuka yaa Baabuus jeen, man abuuka yaa Baabuus jeen, abbaan kee eenyu jeen. Mucaan xiqqashaan halgadduma dhalate ol ka'ee maan dubbatin, abbaan kiyya abaluu abaluu hara'ee tiisu isaa jeen abbaan kiyya. Achirraa duuba gama Jureejjii tobbaa deebi'anii, yaa Rabbumaan nu yakke ni balleessine, mana kee kana meetaa ziqee irraa si ijaarra jedhanii. Meetaa ziqee keessan hin barbaadu, biyyuma akka duraan jaarameen naa deebisaa jenne. Akkasi biyyeedhaan mana deebisanii. Maaliin jechuu deema laata? Aqrabu maa yakuunu al-abdu ilaa rabbihi wa huwa saajidun jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaan ilmi namaa akkaan Rabbi dhiyaatu isaa salaata keessa jiru jedha. Kan salaata Rabbiin akkasi jaalatu keessa jiru abaarsi haadhaatti qabate mee laata. Wani galaata laata. Salaata Rabbiin waan irra jabeessu hin qabu. Eega imaanaati. Aqrabu maa yakuunu al-abdu ilaa rabbihi wa huwa saajidun jedha. Ogguun gabrichi akkaan gama Rabbii dhiyaatu isaa sujuuda jiru jedha. Kan salaata Rabbiin akkasi jaalatu keessa jiru abaarsi haadhaatti qeebalame. Kan badii balleessaa takka hin qabaatin maa jalaan owwaatin jechuudhaaf. Inni haadhaa akka jabaa jabaa salaata irrallee jabaa. Ilaa silaa salaata keessatti abaarsi kun ittiin qeebalamu beektanii salaata irrallee jabaa ta'e. Dhagattanii isin faan ijoolleen magaalaa haadhaa teessan maqaa isiitiin malee yaamtu. Warubbamaa gariin namaa ammas ilma eenyuuti hogguu jedhan, ilma Faaximaati, ilma Aashaati, ilma Mu'minaa jedhan. Akkasuma eeybii bar, qaanyii bar, haadha arrabsuu barraa. Asee isaa dhabe. Dhiirarraa hin dhabdu. Abbaa kee himachuu qabda. Akkas hin tahina. Mee amma ijoolleen magaalaa bulaalan hee ilma eenyuuti hogguu jedhaniin, xixiqqoon gariin famtan akkanaa takka. Aaminaatti Aaminaa fa'a siin jaa. Yaboo ani Aaminaan beekaa miti jettee deebi'ee abbaa isaa siin himuu hin danda'u. Akkasitti tarbiyaan baanan laafa. Tarbiyaan baanan namni diin kabaju. Tarbiyaan baanan amantii Islaamaa tana miizaana irra kaayu. Dhageessanii? Amantii Islaamaa tana ni dhalannee maqatti baafanne jedhanii hubachuu. Amma ijoollee xixiqqashoo isin hin geenye tan amma aadaa isheen fuutee Allahu mawjuudun bilaa makaanii qaraate. Allahu mawjuudun bilaa makaanii. Edoo Rabbiin ani arshiirraan jira edoo jirra. Keenya kana hin garre, amma karaa hararii kanatti hin garre. Ilmaan xixiqqashoon kana hin garre. Allahu mawjuud bilaa makaani qaraayisa. Isin muhaadaraa koottaa yoo ni jira. Kofa nama banta. Gariin immoo magaalaa keessa deemee muhaadaraa kana hin dhaqinaa jira. Niin beeka nama akkasii. Muhaadaraa sheekaa kana hin dhaqinaa. Akkasii badawi waa takkaa isin faana bilaash deema malee waan akka isinii jaan dhageenya. Dhageessanii? Maallaqaan isinii himu jira. Maallaqa ofirraa fudhanna. Lakki. Cal jettanii ofirraa teessanii ilmi isinii himanii sanarraa taa'aa nama isinii hin jiru hin dhageenyaa jira. Waliif teenya suni. Haa mara.